Gaafa ammoo qabeenyi Baalee gaafa nuti sababni nuuf falmaa turreef tokkoffaa aanaan madda walaabuu kun seena qabeessa, aanaa seena qabeessa. Ummata Sikkoo Mandoo biratti, ummata Baalee biratti lafa seenaati. Lafa odaa roobaa Sikkoo Mandoo qabdu keessa jiru jechuudha. Lafa owwaalchi gootowwan keenyaa keessa jiru jechuudha. Gootowwan Baalee kan akka Jeneraal Waaqoo Guutuu, Koloneel Adam Jiloo, Useen Bunee akkasuma lafa owwaalchi gootowwan keenya Rabbi jannataan haa qananiisu keessa jiru jechuudha. Lafti seena qabeessi kun Baalee yaamamuu qabdi malee qabeenyaa fi seenan isii saamamee Booranaaf kennamuu hin qabu. Absolutely kun kennamuu hin qabu jechuudha. Irran turre jechuudha. Faarsee bultoota Baalee gaafas dadhabne. Faarsitee bultoonni Baalee, kaadireen Baalee gaafa nuti qabeenyi Baalee muramee ganda tokko yookiin ammoo kutaa tokko jala galuu hin qabu jennee nu falmaa turre lakkiif galuu qabaa. Sababni isaa nuti misoomaaf rakkanne, Baalee jalatti cunqurfamne, Baalee jalatti misoomuu dhabne, godina Baalee jalatti agartee ukkaanfamne jedhanii nuti godina Booranaa jala gallee biyya keenya misoomsuu dandeenya jechuudhaan keessaa fi alaa ta'anii wal ijaaranii sagalee ummataa ukkaamsanii seenaa gootota fuudhanii kutaa biraa jala galchan jechuudha. Kennan jechuudha. Gurguratan jechuudha. Walii qabanii. Seenaa gootowwan keenya lafa jilaa odaa roobaa Sikkoo Mandoo wal tahanii keessaa fi alaa wal ijaaranii gurguratan jechuudha. Nu didanii jechuudha. Maaliif isaan biratti seenan dantaa isaaniitiif seenaa gootowwan kaleessaa isaan biratti fudhataman qabu. Kasaan laalan aangoo akkamitti aangoo dhuunfannee kophaa keenya aangoo ummata kan akka barbaanne goone saamnee itti fayyadamna. Aangoo tana akka dhuunfaa keenyaa tolutti akkamitti itti fayyadamna malee seenan Baalee muramee gaafa Boorana jala galu maal akka balleessaa jiran hin galleef jechuu jira. Dantaa isaaniitiif irran kaayyanne jechuudha. Nuti gaafas tokkoffaa Baalee yoo kan Baalee jalatti miidhamte taate aanaan madda walaabuu uf dandeessee dalloo gadi godina addaa taate akka Baalee bahaa kanatti Baalee baaf dhihaa jedhamee godina addaa godhan kanatti godina sadi teessee osoo qabeenyi Baalee muramee kutaa tokko jalan seenin uf bulchuu dandeessanii. Seenaa gootowwan kaleessaan balleessinaa. Ardaan tana lafee owwaalchi Jeneraal Waaqoo Guutuu eessa jedhanii yoo si gaafatan godina Boorana bahaa madda walaabuutii jette malee godina Baalee aanaa madda walaabuu jettu jechuudha. Seenan saamamee jira jechuudha. Seenan badee jira jechuudha. Seenan Baalee gootowwan Baalee kaleessa dalaganii madda walaabuu aanaa madda walaaburraa burqanii Baaleedhaaf uummata Oromoo birattis fudhatamaaf jaalatama ardhallee ittiin leellifamaa jiran seenan isaanii sun kan uummata Oromoof kaleessa gaarii dalagan Baaleerraa murqameerra Boorana ayyaamama jechuudha. Boorannis Oromoodha sirriidha. Boorannis Oromoodha. Oromummaa isaarraa mulquu miti. Ani jibbansan qabuuf. Ani kan itti amanu qabeenyi Booranaa kutaa tokkollee jalan galiin Booranni abbaati ta'ee ofii isaatiif bulchuu akka qabu itti amanaa jechuudha. Akkasuma daangaan Baales osoo saamamin osoo godina tokko jalan galiin Baalee ofiinuuf ta'ee qabeenya sarara abbaa ta'ee ofiinuuf bulchuudha. Seenaa isaa tikfachuu, duudhaa isaa, lafa isaa, daangaa isaa osoo muramin, osoo sharasharamin, osoo gurguramin jiraachuu akka qabu dhala dhufulleef akka dabruutti akka seenatti lafti seenaa kun
kutaa tokko jala galtee kutaa tokko maqaa kutaa biraatti yaamamuu hin qabduu jennee amanna jechuudha. Tokko seenan Baalee akka hin banne, daangaan Baalee akka hin banne, qabeenyi Baalee akkuma Baaleef ta'u mormaa turree jechuu akka Boorana jala hin galle. Lammaffaa konfliktiin akka hin uumamneef, uummata Oromoo jidduutti tokkummaan akka hin banneef, wal dhabdeen akka hin uumamneef Booranaa fi uummata Baalee jidduutti, Booranaa fi uummata Gujii jidduutti akka wal dhabdeen hin uumamnee fi falmaa turre jechuudha. Because amma qabeenyi tokko kan Baalee yoo Boorana jala seene gaafa rakkoon takka dhufte uummata Baaleetiif Booranaa wal dhabuun isaa inuma nafne jechuudha. Inuma nafne jechuudha. Maal argaa jirraami? Hamzaa Booranaatu maxxansee jiraami? Jala deemaa laala. Taatee dheengadda lola Somaaleen uummata keenya kan Boorana irratti bante sababeeffatee kaadiree mootummaa ergamtoota mootummaa muudee achi kaa'e itti quba qabee qeeqaa jira jechuudha. Maaliif kan Boorana bahaa bulchuu dhalataa Baaleeti. Dhalataa Baaleeti. Dhalataan Baalee kun godina Boorana bahaa bulchuu akka hin qabne qeeqaa turanii jechuudha. Hundi isaanii faarsitee bultoonni Booranaa jechuudha. Kaadireen Booranaa jechuudha. Nuti ammoo bulchiinsa keessatti rakkoon akka dhuftu waan beeknuuf, uummata jidduu konfliktiin akka uumamuu deemtu waan beeknuuf, lakkaa qabeenyi uummataa qabeenya uummataa murtanii kutaa tokko jalan seensisinaa. Lafa uummata lafa Baalee murtanii Boorana jalan galchinaa. Lafa Gujii murtanii Boorana jalan galchinaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jennee falmaa turre. Mootummaan ammoo gaafa kana godhu itti yaadee uummata kana bara aangoo isaa umrii dheereffatee jiraachuudhaaf uummata kana haala kanaan lafa Baalee buqqaasee Booranaa kenne, lafa Gujii fuudhee Booranaa kenne, jidduu kanatti uummanni akka waliigalteen uumanne, tokkummaan uummata akka hin jabaanne, uummati wal wajjiidhaan jaalalaaf kabajaan akka hin jiraanne, akka wal qolcolaa, konfliktiin uumamee aangoorratti akka wal dhaban, lafarratti akka wal dhabdeen uumamtu, isaan ammoo kana jidduu umrii keessa dheereffatanii akka jiraatan, kanaaf itti yaadee mootummaan bilisiginnaa irratti dalage jechuudha. Faarsitee bultoonni Baalee kanan beekan, faarsitee bultoonni Booranaa kanan beekan, nu mormaa, nuun falmaa, akka nama waan sirrii mormaa jirutti nu fakkeessanii, wal tahanii sagalee uummata Baalee, uummata aanaa madda walaabuu ukkaamsanii, Baalee lafa seenaa san aanaa madda walaabuu muranii, seenaa balleessanii, gurguranii Boorana jala galchan jechuudha. Sheer nu godha, sheer nu godha. Duuba jara keenna rakkoon nuti gaafas iyyaafii turre akka hin dhufneef arra dhuftee jechuudha. Arra kaadireen dhalattootan Booranaa mootummaadha kan ergatu. Kaadireen dhalattootan Baalee kan ergatu mootummaadha. Isaan har'aan tana aangoo humna hin qabneef jecha wal arrabsaa wal diqqeessaa jiran jechuudha. Amma faarsitee bultoonni Booranaa maal jedhan? Bulchaa godina Boorana bahaa kasaan jedhan namtolchee kana. Godina namtolchee kana jechuudha. Godina namtolchee Boorana bahaa jedhamu kana kan bulchuu ilma Baaleeti. Mucaasi koomandooti. Dhalataa Baaleeti. Haadhaaf abbaan isaa Oromoodha. Nama makaa hin qabne. Kan lafti Baalee biqilchite jechuudha. Kan gootonni Baalee dhalche jechuudha. Ilma Oromooti. Oromoo callaa. Nuti siyaasan gargar taanus dhugaa jirtu dubbannee bakka nu dhiite bullaa jechuudha. Isinii galaan. Kaadireen Booranaa Oromummaa isarraa mulqitee kan nu bulchaa jiru Somaaleedha. Kan nu bulchaa jiru Oromoo osoo hin taane Somaaleedha jedhanis Oromummaa irraa mulqanii duula geggeessaa jiru jechuudha. Maaliif isaan aangoo irraa dhahaniiti aangoo san qabachuu fi Oromummaa isaa irraa mulqanii Somaaleetti moggaasanii
ilma obboleessa Ahmad Shidee jedhanii dhahaa jiran jechuudha. Dhahaa jiran jechuudha. Eenyudha? Faarsitee bultoota Boorana, kaadiree Booranaati. Kan uummata keenya ficcisiisaa jiru isaa. Somaalee itti ergee kan ficcisiisaa jiru isaa. Gurbaa Majaarsoo jedhan kan godina Boorana bahaa bulchuu jechuudha. So, nuti kun akka hin dhufneef, aangoo irratti akkasii waliin nyaanneef, Boorannis qabeenya isarratti abbaa ta'ee ofii isaatii haa bulchu. Baales aanan madda walaabus Baalee jalaa osoo hin baane godina addaa taate, godina taate, ofii isiitiif bulchuu akka qabdu, konfliktiin akka hin uumamneef, rakkoon akka hawaasa jidduutti hin uumamne, tokkummaan Oromoo akka hin banne, Oromoof Oromoon akka waliin lolle, wallabdeen akka hin uumamne sababa aangoo kanaa falmaa turree qabeenyi kutaa tokko jalaa bahee takka jala seenuu hin qabu jennee falmaa turre jechuudha. Falmaa turre jechuudha. Arra rakkoon nuti sodaachaa turre uumamtee jirti jechuudha. Arra sababa gurbaan dhalataa Baalee godina Boorana bahaa bulchuu fi ijoolleen faarsitee bultoonni Booranaa Oromummaa irraa mulqanii Somaaleetti moggaasan jechuudha. Ilma Somaaleetti jedhanii jechuudha. You see? Lachuu mootummaadhaa ergamti. Lachuu bilchiginnaadha. Sirna bilchiginnaati kan muudatee achi kaa'e. Hawaasni Baalee filatee bakka buufatee deemii nu bulchi jedheen filanne Jaarsoo. Faarsitee bultoo kaadiree Booranaatis uummanni Booranaa filatee uummata Booranaa bakka bu'anii uummanni filatee sagalee kennee fi achiin kaayanne jechuudha. Kanaaf Hamzaa Booranarraa jalqabee dhaamsi ani sii dhaamuu barbaadu faarsitee bultoota Booranaa. Jaarsoon Oromummaa isaatiin Oromoodha ilma Baaleeti, Oromoo qulqulluu Oromoo callaadha. Adeeroo kiyya. Sababa aangoo irratti wal nyaachaa jirtaniif Oromummaa irraa mulquu hin dandeessanii jechuudha. Oromummaa irraa mulquu hin dandeessanii jechuudha. Sini galan. Dhaamsi ani sinii dhaabu Hamzaa Booranaatiin hangafee jechuudha. Hamzaa Booranaatiin hangafee barruu isaatiillee argee jira. Innis akka waan Booranni saamamee aangoo irraa dhiibamee dhalataa Baaleetiin aangoon guutumaa guutuu dhuunfatame Baalee bulchaa jiru, ilmi Baalee bulchaa jiru. Akkasitti lafa kaa'ee jechuudha. Adeeroo kiyya Baaleen erganne. Yaa Hamzaa Booranaa Baalee dhalataa Baalee haa ta'u malee filatee bakka buufatee hin erganne Boorana baatti. Uummanni keenya hangammatti nuti Boorana bahaa kan jedhu ofiin himachaa jiran itti amananii fudhatanii jiraachaa jiran jechuudha. Falmachaa jiranii nuti Baaleedha aanaa madda walaabuu Booranaan hin yaamamnu nuti lafa teenya Baalee ardhallee borullee iftaanillee Baalee sirni ammoo godina namtolcheetiin yaamuu ni danda'a jedhee uummanni falmachaa jira jechuudha. Falmachaa jira jechuudha. Sini galaan. Soo Hamzaa Booranaatii fi fakkaattota isaa faarsitee bultoota ijoollee dhalattoota Booranaa. Dhaamseen isinii dhaamu maalidha? Jaarsoo godina Boorana bahaa kan bulchu Baalee filatee achiin kaayyanne sababummaan tokko isin Oromummaa irraa mulqitanii uummata Baaleetiin wal qabsiiftanii uummata hawaasa nagayaa waliin arrabsitan diqqeessitaniif hin jiru jechuudha. Yoo wal qocoltan isinummaa warri aangoo irra jiru kan mootummaan ergatu ergamtoonni kaadirii irraa qabee hanga faarsee bulatti wal dhaha akka barbaaddanitti. Osoo Baalee uummata hawaasa Baalee hin tuqin, osoo hawaasa Baalee hin arrabsin, osoo Oromummaa isaarraa mulqin isin lachuu ergamtuudha. Bilchiginnaadhaaf ergamtanii gooftaa keessan biratti gaarii taatanii mul'achuu barbaaddanii. Wal dorgommii keessan uummata keessaa baasaa. Wal dorgommii gooftota keessan biratti wal dorgomaa jirtan kana uummata Baalee irraa baasaa, uummata Booranaa hin tuqina, uummata hawaasa Baalee nagaa hin tuqina. Maqaan hin balleessina. Oromummaa isaarraa mulqina. Duraanillee isin uummata dirqamaan Boorana bahaa godhate malee